Ijoollee sun bira eenyu sii dhaqaadhati miciyyooti gisan bara daraanumaan jee yoo irraanfatte maleedha jette. Godhatte rabbi yoo na yaadachiise na yaadachiise yoo rabbiin hin yaadachiisin harka rabbi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, akkam jirtan? Nagee qabdanii? Fayyaadha. Arraan tanas akkuma agartan viidiyoo kun ammaatiin Iida Arafaa dura, Iida Arafaatti torbaan 2 moo akkana hafeef dura ture. Obboleettiin teenya takka biyya Arabaa irraa maallaqa xiqqoo natti ergitee viidiyoo ayyuu guddoodhaa sana agartee turte. Mee naa gargaarii geessiif naan jettee, saniin arraan tana galma isii deemuudha jira. Akkasitti isii bira jirra arraan tana. Waan lungattu tan qabne si yaa kennu. Tan qabdus rabbi si yaa. Inuulaani dhimtaa jedha fakkaata. Babbaa kottaa yaada. Ammuma isin dura gabbaate akkam. Nama gabbaatu biddeena. Nama gabbuusu dhabdee rakkattee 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 3 kiilootti hin galattee, 3 kiiloo dheeyxee lama dhuftee. Wayaa lafa dhiiseen deemu jettee deebite. Meeshaa ergamma. Ammuma kutte gurbaa tokkoon na gabbuusitte amiinaadha. Kunumaa jiraachisa. Rabbeeti naa jiraata. Har'aas riskii siif illee dhufne. Allah isinuu rizqidhe, isin jiraannaa rizqii wayi dhaba qabdi. Laal osoo akkanuman naa dhuftan. Laal isin waan an beeytan fooziya waan hin an ta'e nanuma beekti. Dhiyoo tana sagaleen isin dhaga'amtu ibsanii nutti dhiise. Amma hin dhageenye. Dhiyoo tana guyyaan si bira dhufe umma. Xiqqishoo uummata nama hedduun gargaare beektee namaa gargaare naan jee. Akkasitiin xiqqishoo atis viidiyoodha keesseerta. Xiqqishoo miidiyaarra si gadhiisee obboleettiin ta'ee takka karaa biyya Arabaa kana irratti viidiyoo keessa ilaaltee ummaan sana hedduu na rifachiiste. Dhaqi naa gargaarii jetteeti. Mucaa kanaafillee uffata bitii naan jette xiqqoo garuu Uffata kanuma irraa dhufa. Uffata Mucaallee rabbiin na jallise mana abbaa bira narraa deebite. Silaa maasa saanga qabdullee irraa miicce tiyyallee naa miicce huccuun cufti ala kanaa rabbe. Uffatas mucaa kanaa bitee ni fidaaf inshaallah. Arra garuu magaalaa dhaquun dhaqqabne beekte. Maallaqumaan waan obboleettiin teenya san irratti ergite. Namni kun beekte ka waan fedhu waan ifii feetu sii beeka. Akkasitti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, viidiyoon kun kan ture subhaanallah galuutu gallakkisuu waan naaf hin mijaa'iniif jecha ayyoon tun rabbiin rahmata haa godhuu fi ni duute jechuudha. Warri ilaa viidiyoo bakka kanaa warri ilaaltan ilaa hanga daqiiqa 2 fi cinaa kana mana hakimaa dheexee dhukkubsattee, duraanuu ni dhukkubsatti, akkasin ni duute jechuudha. Ayyoon tun rabbiin inshaallah dilii si araaramee fi rabbi rahmata haa godhuu fi isiin tun viidiyoo amma duraa keessa yeroo dheennu manarraa dhabne intala takka qabdi, intala deemuu hin dandeenye jechuudha, hanqina miilaa kana qabdi. Akkasitti obboleettiin teenya takka dabalataan na dubbistee viidiyoo aayyoo sanii agartee aayyoo saniin gargaaruu fedhaa naan jette. Viidiyoon kun Iida Arafaa dura akkumaan isiniin jette kan malaalu jirtan ka aayyoo naasoo itti kuni. Akkasitti Iida Arafaallee mucaa kanaafillee uffata biteetiin anillee dhaquun dhaqqabne, mucaa obboleessa kiyya Adinaan kana kannee fi inni geessee fi akkasi subhaanallah tanumaa tana hedduu osuma viidiyoo kanaa naa mijaa'ee gadi hin dhiisin aayyoon tun duute jechuudha. Akkasi gaa achi boodas rabbiin obboleettiin teenya takka akkumaan isiniin jee viidiyoo muduraa keessatti aayyoo san gartee gargaaruudhaan fedhaa naan jette, akkasi duutee jirti. Isiin rabbi rahmata haa godhuu fi mucumaa hafe kanaa fi intala takka qabdii ta miila hin qabne ta deemuu hin dandeenyeen ji'eeni. Hayyee, eega isiin duutellee rabbi rahmata haa godhuu fi warruma hafe san saniif raashina bitii naa geessii naan jettee jechuudha. Sababa sanittiin viidiyoo kana haaree jechuu xiqqishoo sagalee jalatti hidheetiin ibsee akkasitti intala isii bira dhaqee eegaan fi viidiyoo irraa maree booda namni kun gaa yeroo nama naa gargaarisiin jee viidiyoo wanni isaanii san bakka gahee dirqama viidiyoodhaan agarsiisuu qabda. Sanumaaf jeeti malee sila cal jeeti sunumaan gargaara irra guddaa caluma jee kaniin gargaaru jira kaniin viidiyoo maruun naaf hin mijoine jechuu yeroo nama gargaare jaanii natti erganii. Akkasitti kunoo intala isii bira dhaqeetiin jira gaa. Eegaan bira dhaqee viidiyoo irraa maree boodaan viidiyoo kanas dura godhee maaliifin xiqqishoo ibsee achi booda intala isii taafte sitti ni daanee jeetiin viidiyoo kana amma sagalee jalatti isinii hidha isinii hidhu jira jechuudha. Ayyoo teenya tanaafis rabbi rahmata haa godhuu fi Warra isirraa hafes Rabbi haa gargaaru. Dhugaa himuudhaaf intalti isiidha viidiyoo itti aanu irratti arguuf teessa warri ilaaltan hedduu nama gaddisiisaa jechuudha. Numa laala hanga xumura inshaallah. Akkasi gaa viidiyoon ayyoodhaa kun tura kasilaa gallakkifamuu qabu garuutu sababa kiyya anaatitu xiqqishoo akkuma qaba qabdan iddutti viidiyoo edituma godhuun jibbe. Dhugaa himu viidiyoon qabaatee 4 5 silkii kiyya keessa yeroo jira yeroon itti dabree bas akkanumatti gallakkisuu wanta hin jenne. Almuhim inshaallah ayyoo tanaafillee du'aayii godhaadha. Ijoollee isirraa haftetan warri gargaaruu feetanilleen gama keessaatiin dubbistanii gargaaruu nu dandeessanii. Gama intala isii ta'aftetti haa dabarruun isiniin ja'a, nu wajjin turtii gaarii. Egaa hordoftoota keenya, viidiyoon kun kan ammaan tanaa jechuudha. Raashina bituudhaaf hin shawaa bakka raashina irraa bitan jira. Achirraayin bituuf jira. Achi booda gandii isaanii dhugaa himuuf hedduu ol fagoodha kararraahi. High school gama gubbaati, hedduu miilaanuu hedduu deemta. Nama meeshaa fuudhu irra fiinee egaa kaanis ifii fuunee akkasitti deemu jirra. Inshaallah gaamee waggochi dheenne waliinuu agartanii viidiyoo adda waan tureef jecha kaayyoon duuteedhaas viidiyoon isiitis ni jira. Haaluma isii ibsuudhaaf viidiyoo isiillee keessa kaa'ee du'aayii godhaa fi asumaanii jechuudha. Akkasi gaa kun mana isaanii dhahinee jirra ammaan tana raashina hanqa Rabbiin nu dandeessise binnee fi kunis maallaqa kuduraa fi kana kana kan bitattu maallaqa hambisnee fi kaanis raashinaan irraa binnee fi akkasitti as jirraa jechuudha. Nu wajjin turtii gaarii godhaadha. Isinuu ni agartanii kunoo isinis tana intalti isii jechuudha irraa hafte haadharraahi. Akkasii dhaggeeffadhaa sagalee isii. Walaa maallaqaatu biddeebsanii waan takkaan dheebote faraqaa aananiin jalaa dhoysee haye waan tokko hin beektu, bakka akkanumatti haasoo laata akkasitti fayya qabdiimi waan tokko hin beektu. Akkasitti osoo malaan mucaa kiyya hotos gattaa'e. Akkasi gaafa kana akkam jette obboleessa kiyyaa. Weeni kun ol godhachuus hin danda'u, naas ol qabdaa maarras na gootaa jee fuudhee kute. Fuudhee kute guyyaa 2 suma keessa kana ciisaa ooleeti. Guyyaa kana obboleessa kiyya guddaa baadiyyaa jira yaamee guyyaan gad deebise. Olii wayyoo ittee bar deddeemtee akkuma guyyaa dhiyoo waggaatti dhufte ala teessaan akkasii ulee dhadhaabbattee deemtee eegamee guutuu darbamtee bakka ol godhachuu guutuu dhabde kan yaan tolati way miilan qabdu gaara irratti si dhiise yaariireeti ni akkamiin si godhe way qaaxaruu ni geessee barjette. Ayyiti waan Dhiisin bulchini. akka laaltee uummata kana lallaalte way akkamiin godha isii tani jette waan takka nan goote hayyootu yaa tutee dhabuu deemta. Akkasii bakka ishii osoo wallaalin waan takka guyya tokko namni kun abalu eenyu mee maal maal eenyu namni kun hayyiti akkuma jin bara abalu Sagalee naa godhamtu siqe. Akkasitti bakka ummatti osoo ifu wallaalin osoo maaliin osoo waan takka jee akkasuma bakka hariireetii tiinii keessatti siniisa nama akka kee kana waan dhugu akka mucaan tokkos gandi dibboote wajjoollee sun bira eenyu sii dhaqaadhati miciyyooti gisan bara daraanumaan jee yoo irraanfatte maleedha jette godhatte ayyii Rabbi yoo na yaadachiise na yaadachiise yoo Rabbiin hin yaadachiisu harka Rabbiiti ummaati yoo maateetuma Rabbiin si haa tolu buna yoo akkasuma bakka asuma afaan kan osoo akkanatti addannoof kaniin biruma taa'ee laan maallaqa keessaniin Rabbii zajaa isin haa kabalu aanan akkana afaan bubuusu. Kan jarri kun tokko kan isin dalta kun waan takka hin qaban fittu waan takka hin godhiniif akkasi osoo afar aanan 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 faantaa itittuu kana hunda osoo kannu lubbuun irraa baatu. Maallinni sana osoo ganaa qarshiin 3,000 jirtu. Rabbi rahmata haa godhuuf isiidhaas. Akkasi saniin deebi'ellee kafaaraallee akkasitti hin baasee gisee gandini baafna jiru hin baasina. Hodhaa kun godhaa hodhaadha. Hin jee akkasitti kafaaraa sanillee affeelanii fi gandii kafanaa fi kan bitanii akkas Inshaallah ayyaatileen tura tura keessaa dhufneetuma ilaalla Rabbi Ummaati miti umrii barakaa Rabbi sinaa Ammallee kan. intala takkaatitu ergee maallaqa yoo tana xiqqisho viidiyoo san gadhiiseetin ture viidiyoo ummateetii hojii garuu ka'ee geessiin dhiyoo tanaa kana gadi hin dhiisne tani taraan dura dhufe takka taraan shiitaa fi fooxaa isin fide taraa sanii viidiyoo si xiqqoo gadhiise sanumarraa maallanii dhiyoo tana fideef sanillee dhufee fi sanumarraan kaarraan tanaa kunis dhufee Rabbi riskii fidee atii na quba qabaadhu jettee gandan na dhaabdee Jeetiin turte. dhaamee minnan Anumaa irraanfatii. anumaa san dhaame Rabbiin. Akkasin nama fidee maallaqni namni jechuudha. Gargaarii naan jaan rabbi rahmata haa godhuuf ummaan san duutee jirtiin jeen akkasitti duutee jirti garuu intalasii takka hafee miilan qabdu deemtee dalagachuu hin dandeessuun jeeri akkasin narratti ergani. Keetii mucaan qabdaas. Kuttiin kana keessa rabbiin. Maashaallah. Dinuma kana keessa rabbiin naa kanna gurbaan tokko sumaa wajjin jiraadhaati akkana kana guju anis ilmoo nama bira gizee laalu namni miila hin qabnes tuulaatu qaba. Bakka kan inni illee garuu jiraachuu san illee fedhin bakka useetuma garuma na dhiise bakka ana biraa deeme deeme wal amata meeqa mucaan keenya kun amma 8 laa kanumatti hin guddisu jira. Rabbi si haa guddisu inshaallah. Waan irraa hafes amma maallaqa isaan natti ergan raashinaanin sii bite karraa fi kuduraa nama feesisaa barbaree soogidda waan takka takka waan xixiqqoo ijoollee ergattu jeetii woocee harka sii fide. Kaan immoo raashinaan bitee sii fide. Inshaallah rabbiin tana booda riskii fiduus manuma kana irtaa asuma sirrii ilaalla inshaallah. Asuma jira. Niin deemallee gaara kanarraa gunju maaliif deemta mana haadhatti hadaraan cufin mana naan jette. Rabbiin jette laal rabbittiin si dhaame namaan si dhaamu qabu obboleettiin qabdu nam tokko hin qabnu firee naan jette rabbittiin si dhaame miciyyoo tiyya sanitti rabbiin si wakiil naa dhaabe san rabbiin si yaadachiisu yaadhatti jette harka kana kana naa tufte akkasii lubbuun irraa baate. Rabbi rahmata haa godhu si rabbi dilii si araaramu feetillee rabbi quba si haa qabaatu. Tana boodallee rabbiin inshaallah maqaa keetiin riskii finnaan inshaallah asumatti si Urmii barakaa rabbi si haa Yoonii fi anillee dhufuun dhaqqabne mucaan kun qobboleetii xiyyaate isattiin si haa inshaallah rabbi si ol naqee Haa. Urmii barakaa rabbi si haa kan ilmaan keessa rabbi si haa dhiisu. Amiin. Si haa barakachiisu. Amiin. Urmii barakaa rabbi si haa kan Wanta xiqqoo feetu sanumaan ijoollee ergatta. Niin argaddeetiin bitadhu dukkaana kanarraa nuti fedhus qabii irrattis argachuu niin deddeemsee on tokko ta'ollaa kan nyaata kan jirti. Bishaan karaa takka. Way akkasittiin bal'aa kophaa fedheetiin bara osoo hin boo'e osoo hin boo'e way manaa maanna dhuftee natti hin boo'e rabbi sodaadhu waan imimmaan keenya gubanii. Bakka akkasumatti. Isiinuu du'aama wayii qabdii rabbii akkana quba isin qabaatee rabbiin uumata akka khayr uummata akka dalagatte qabdi sanumaa deebi'uuf hin jira beekte. Guyyaa kamisaa guutuute jimmata guyyee nama akkanuma mataa qabate isiinuu rabbii hojii jirti. Mucaa sana akkasii guduu deemtu abbaa yaamte hoo ilma kan. Abbaa fannite. Ani sadaraa nama du'u deemurraa hin fudhatin nadaraa narraa taqabbal jette. Mucaa kee kan horii qaban talti tijjee miila siin qabdu tokkicha kanaa akkatti jiraachistu hin beektu akka hodhati jette. Yoo ati dhiiftee deemte nama gaafatta. Ummaayyee jee kan inni jala deemummaatu jette. Akkasitti guyyaa lama Choo akkana jee. Baay'ee baay'ee ayyee. Umaatii misallee rabbi haa tolchuu feeti mucaa keetis inshaallah waa hundaafuu walumaa quba qabaanna. Rabbi riskii siif hinnaan asumatti si deebi'e inshaallah yoo rabbi jeetillee du'aayii godhi. Nama maallaqa kana si ergee kana waan kana si biteefillee du'aayii godhi. Niin godhaaf. Ana tafiddee qofa osoo hin ta'in kanamaati beektee inni laffee Wal geessu. Inuu isinii miti ta Oromoo hunda wal geessu laal Islaama cufa. Saniin godha obbolee. Inshaallah ayyee nagaan naa jiraadha deeme za'anii za'a maleedha. Haya nagaan naa gali. Anis ilmaaniin manaa qaba. Nagaan naa gali. Ayyaa ayyee nageetti. Haya nageetti. Iyyaa khayrii rabbi wallaa agarsiisu. Inshaallah aamin. Aamin inshaallah. Aamin aamin. Ay jiru ay jiru ay jiru ay jiru.